Bu'aa maqaa kiyyaa siin naan jeen akkanaan. Sii dhugaa siin ta'inii gartee dhugaa tana dhugaan tun siin taane Yaase dhugaa wooma tana jirtu siin haase ta'inii. wooma jirtu haase wanni takka Haasuma jiru adii haase dubbadde jiru. gartee waan hin taane haasoyne bultii tana bultiin keessa gartee dhugaa yoo hin ta'in kijibni bultii ni balleessa. Har'aan booda bultii keessa gidduu hin seenu. Tilmaan akkana abadan numaan jiru gaa yaase. Waan takka duraan eega seente booda ammallee sumaan hin jedhe. Eega seente booda keessaa bahuun hin jiru. Jecha isaa kana keessatti maal naan jedhe? Dubartii. Wannan siin jedhe isa siin jedhe woomanni siin jedhe kana hunda waan inni itti gilgilchaa siin jedhan. An dubartiidha. Gootee An dubartiidha. Maaluma sabni Oromoo walii galee fincilee lolee. Assalaamu alaikum. Kan isin daawwachaa jirtan yuutuubii keessanii akkam isin san nagaya fayyaa qabdan hundi keessan salaamanni kiyya kan onneerraa maddee isin bira dhaqqabuun isiniin jaa. Akkuma agartanitti amma mana yaaddoo sabaatiin jira jechuudha. Yaaddoon gartee na dawwee na arrabsee ati gingilchaadha. Jaartii tiyyatti gartee waan hin taane haasoyte maa waan hin taane dubbatta bultii tiyya keessaa bahi wannummaa si naqe maaliti naan jeeti jecha gartee hamaan kan sammuu tiyya na tuqe gingilchaa ati waan hin taane maalumaa jaartii gartee si dubbise naan jeeti na dhagayamte. Saniifuu gizeen gartee fiigaa dhufu mana gizeen ol seene isaa gartee mana jireetiin gartee an fiigaa dhufe na aarsee jechuudha. Akka malee aaree yeroon gaa qorraa jaakketaa kana haadheetiin gaa barraa dhufe yeroon gartee fiigaa dhufu inni manaan jiru. Akkasitiin gaa kunoo gattaa'ee haasawaa jira obboleeyyan. Ee jaartii isaa qofaa akkatu gartee mana jira. Akkasitiin gartee gattaa'ee viidiyoo kana isinii maraa jira. Qorra sanuu qorra hamaa kana keessaan gartee bikka fagoodhaa fiigaa dhufe jechuudha. Akkasii obboleeyyan kunoo yaaddoon sabaa akkana jechuudha. Gurbaan sirrii hin jiru obboleeyyan akka malee jira. Anammoo isaa jeetiin gartee rakkadhee akka malee akka malee akka jaartuun isaatu ciqqee guddoo keessa naqee jira. Cinqii rakkoo keessa bakka rakkattiin ta'a. Egaa akkumaan jee gartee amma mana isaatiin jira. Akka gartee isin naa hubattanii isinii galee akka naa hubattanii fi sa'aadaanis gartee hidhufti jechuudha. Isiinis gartee kunoo na wajjin seentee viidiyoo kana gartee waan jiru ifa isinii baafna. Akkas obboleeyyan kiyya akka malee aaree jira. Sa'aadaa dhufte lafa gattaa himi. Nagaya fayyumamu. Barri sa'aadaa dhiifama malee naa godhi. Ma. Viidiyoo maraa jira. Laala kunoo kaameraa. Ayyee. Kamaan hin marta. Marattu hin jira siif hinuma. Yaani maal maal irraa martee jiru? Qabbana kana keessa wanni fiigaa dhufeef. Eegaa waan gartee na aarsee jira. Waan siyaasa. Yaaddoon akkam naan jee. Ati bultii tiyya keessaa bahi maalumaa si naqe gingilcha ati maali waan hin taane jaartiyyee maa dubbatta. Waan dhugaatiin haasee maatu gingilchaa na godhan jettuun hireeti. Maaliin jeen ani gartee isuma naa bilbile jechuudha. Bilbilee bara kana wanni fiigaa dhufe amma. Waa hunda jalaa beeree wanni inni si bilbilee onnee oogiste mookkamsa akkatti ganaa sin dhufne si bilbileen hin beekamu isaa. Ani wanni isaa arsanii hin beekani beektaa maaliin naan dhugaan dubbadhee dhugaan sitti himee malee kalee. Egaa dhugaan abadan numaa ummiyaa'u dhugaan bushaawaadha ni beektaame. Namni takka yaani irra diddibaa fara malee abbaan takka dhugaan jaalatu. Diddibaa san hin beeku immoo. Aywa. Diddibaa san hin beeku. Diddibaa inni asii mana keessatti akkanatti mataan naga qabu kana innilleen akkasumatti haa deemu jechuu isaati. Ani diddibaa kana hin beeku dhugaa jettuun si hime maaliif dhugaan nama baasa yeroo hunda saniifuu ani achi qabii as qabii tan hin beeku waan jiru niin dubbadha maaliif haqa dubbadhee yoon jiru du'eer naa wayyaadha si galee. Ati wallahi namni akka keetii kuni rabbi haa baay'isu Oromoo keessa. Garuu maaliif jette naan jee waan yaaddoon guri jiru hundaa'u takka takkaan dhuftee naaf himte anumaatu dirqama isa keessaa baase mokkam dhuftee takka takkaan naa himte ati osoo hin babbaleeyne osoo haadha manaa keetii hin tuffanne ilmaan keetii wajjin kabajjee akkasitti akkuma dura wajjin dhuftan sanitti hojii yaa'uu jirtan. Ammoo inni as kuta taan kuta taan lakkaa taan lakkaa amma hafna godhe jiru hundana busheessee jira. Atilleen baga agarte. Wama hundaafuu rabbi nama akka keetii kana Oromoo keessa rabbi haa baay'isu. Laanni beektaa waliin amman tana haasoo san gartee siimeecha numaa keessa kutee maqaallee maal naa baasee gingilchaa. Wanni gingilchaa jiru. Nama moggaase numaa keessa kutee. Waan kijibaa takka sirrii yoo wajji haasoo dhugaadha. Jechuun dhugaa isaanii san Duraanillee ifiif kijibe mokkam inni Dhugaa kana wajji isaan ta'e. dainee nyaannee maallaqa narraa qabdi jee ifiif kijibe mokkam. Kijibuma sana ati dhuga jala jettee namni dhugaa himu tokko duraanuu hin gilchinu ta'a. Amma waa hunda dubbatan waa hunda nyaatan malee waa hunda hin dubbatan jedha. Dhugaa. Yoo dhugaa sanitti deebinee gingilchaan ati miti yaaddoodha. Maaliif naan jee bikka hunda takka gingilfamaa deemu wanni isaa mana kana keessa ol deebi'ee ani waan isaa wanni isaa asii barakaan qabduuf ala barakaan qabduuf bikka hunda toonni wanni isaa barakaan qabne hin beekta isaatu gingilchaadha. Bikka takkatti qalbii bikka takka dhaabeen taa'u. Sa'u samma sa'aan tun barra achi kutte inni ma dhufuun geecha qoysa. Yaa maal dhufanii dhufa seeteeti. Akkuma amma garta kana jira kun. Sa'a tana. Yoo ifiin fadhee dhufe malee yoo ifiin fadhuu baate namni hin dhufu. dhufu kaa. Sa'a tanam ammallee moo? Hin dhufu. Basaan tusaa kuttee bara. Hin dhufu siin jee bara. Laala amma anamma asiin deemu asumaan ta'a. Waan gartee inni maqaa kana na maxxanseef gingilchaa wanni naa baaseef taa'etumaan gaafadha. Asii deemuun hin jiru. Asuma taa'aa bulta malee hin dhufu akkam irraa qabda ilmaan kee yoo ati galte malee hin rafani. Karaa ilmaan kee dhiqaa deemu yaadoo dhufeettee asuma kaatiraan bulina. Anis gaa asii gartee inumaa niqniq hin jenne asumaan ta'a. Gingilchaa maa na baafte yaaddu saba maalumaan si godhee maar dhaabbattee gartee gingilchaa na baastee qofa niin gaafadha. Itti bilbili. Anaa asii deemu hin jiru abadan. Isaa dhufullee hin jiru asuma bulte malee itti bilbiliiti. Hoottuu jii mana katiin jirame yoo seelaa uhaase. Amma beektaa ittiin Waa dawwalaa. hundaafuu itti bilbiliiti yoo si jalaa kaase hin kaasu maal. Ittiin dawwalaa. Bilbila. Amma 100tti yeroo 100 wanti bilbile hin Ni kaasu. hun raffisuu kaanu ni hun raffisuu kaanu. Akkamitti si raffisi maal maqaa kana kaasanii moggaas. Maqaa gingilchaa akkamii nama baasan gingilchaa gingilcha irra deebiinuma. Gufuma takka. Itti deebisee itti deebisee amma bakkuma jiru walumaan barraa'ame. Ani illee bakka inni jiru. Kun walaa laawudiin godhaa sagaleedha. Akka dhageessutti. Hai ajaa'ibuma fide immoo inni. Halo. Ah. Dhageessu kun maal maal jedha dhageessee. Gingilchaan teessirti jimmee. Boo eessirti ammaati? Eessirti ammaati? Maali bakka sitti bakka jiru sitti hundi jedhin jira. Lees naan himne gaa. Gingilcha taate kaati. Haa yaani gingilchaadhaaf waa takka dhibanii. Masaatan koo jimmee. Haadhi inni gingilchaa maali obboleessa keeti? Kirtu kooti jimmee. Ati immoo eessirti? Maala gaafa yookaan jiru. Hootuma dafi. Anti hiriyyummaa kee kiyyaaf kee daddaaba. Haa hiriyaan kee dhugaa waan si jalaa baasu bichaate haas hiriyaa keetiif dhugaan ni himtu. Amma maal barbaadu jettee manatti? Na yaamtee wanni gartee manatti hin dhufiniif maali? Anatti yaame? Dubbiin tee gartee hirriba guddaa hirriba gartee amata rafu hin ta'u hirriba amata mush guyyaa irraa qofa miti. An si arkuu malee hirriba irraa kootu amma dafi mana keetti hin jira. Maal barbaadeeti? Siin barbaada. Ati akkamitti boo maal gubbaa dhaabbattee namni akkamitti akkas namaan jaabbaleessa? Ani kun akka hangam takkaan si rakkadhe inuma beektaami. Ingilchaa moo? Ingilchaa si haasa'e? Ta'i waaleesh naarsin. Ati ingilchaa jalaa baateeti. Maaliif akkamitti? Maal ati nama hin jettaati? Nama yaan maali gisee ilaalu maaliif si fakkaadha? Amma eessa jirta? Mana keetiin jira. Ingilchuu leessa kana. Fuula kiyya dura dhaabbadhuuti qonnaan jikkas. Itti maal goota? Maal goota? Kootu waan gartee halee akkasit naan gattan arraan tana anaaf isaadha dura kootu akkas gattaa'i akkas naan jijjiirsan tilma. Ana mana isaadha hojii irraa beektaa? Ingilchaa keessa dhabeetti jiran. Gingilchaa miti waan dhugaa siin jedhu jira dhugaan silaa ni qallatti. Aboo akkanuma. Maal siin gadi? Ati maaltu siin ga'e? Maaltu naan ga'e maaltu arraba fidee inni dhiira akka keetitti maaltu arraba fideewu? Waan fi gingilchite isarratti hin deebisirree kijiba siitutti jira. Nama bultii fi keessa kijibu awwal marraa siin arkee hoyi. Haa kijibni bikka seen dhorke ati. Afaan kee qabadhuti. Maafi afaan hin qabadha kootu ree maali maali bichi itti bilbiltee waan jetteetteeni maaliif deemta manaa? Kanneen bilbila isaa kan. Bilbila isaa kenniif. Irraa fuudhee. Bilbila isaan kennuuf maaf hin kennaaf? Boo. Simna. Ilaalcha kana isin. Ingilchaa. Boo maqaa kiyyaasiin naan jeen akkanaan. Dhaggeeffadhu waan tokko jira. Haa. Jechuu barbaaddee mana kiyya dhuftaami. Yeroo maal jechuu barbaaddee mana kiyya dhuftaami. Lakki ani waan akkana amalaaf illee hin qabu ani. Sii malee siitu gartee sii dhugaa siin ta'inii gartee dhugaa tana dhugaan tun siin taane dhugaa tana siin ta'inii. Wooma jirtu haase wanni Haasuma adii dubbatte gartee waan hin taane haasoyne bultii tana bultiin keessa gartee dhugaa yoo hin ta'in kijibni bultii ni balleessa. Dhugaan gartee immoo dhugaan yoomillee dhuguma. Dhugaan adiidha. Ati immoo dhugaa sanii siin ta'inii waan hin taane gartee. Dhiira dhiira wajjin haasa'uu ture biraan. Eh? An dhiira dhiira wajjin haasa'uu ture duraanuu. Warra gandaa wajjin haasa'uu barbaada. Haala isaatii waan feete naan jee rakkoon qabu rabbi waan hundaaf rabbi si harka. Fardaan dhiiramaa godhu. An beeraa miti kan olii gadi deemee waan hin taane haasa'u. Ati fi dubartiin tokko waan. Yaa. Haya ati akka feete naan jee rakkoon qabu. Ammaa tana isa jirta mee? Dhiira jechuun maali? Ati yeroo odeessitu hullee jirtu waan odeessitu. Amma waa'ee yaasinichi lafa haa bikka jirtu san qofa hin bireet. Bar siin ja'ullee jaartii ta'e fuula durattiin siin jee malee an nama deemee illee siin haasofne. Dhageeffadhu. Haa? Boo? Dhaamsa kuno. Kana kuno. Kana qabanni. Amma dhugaa sanitu isaan ta'inii waan hin taane gartee haasawaa jira jechuudha. Isaan tun isaan taane. Jaani maaliif dhugaa yaasinatti himaa sanii mataa isa dhukkubsu jira muka. Sana aywa sanuma barka dubbiin isaan ta'in tanuma. Alaan dhugaa jirtu abbaan fedhe yoo ni dubbata. Kuno baga gartee atiitu isa jinqaa atiitu ala baasee atii maal godhee waa hunda atillee baga gartee jiteeti. Bagaan akka. Hoggaaniin aarsee maaliif waa jettaani maa arrabsite faana jette hoggaaniin aarsee onni na dhaabbattee waa jaalan. Amani beektaa laa waliin si musaada. Arraan booda bultii keessan gidduu hin seenu. Uuma takka illee nannaqu. Ilmaadha kun arraan booda kalaas waa'ee isaas nannaqu. Kilmaan akkana abadan numaan jiru yaaseen waan takka duraan eega seente booda ammallee sumaan hin jiru eega seente booda keessaa bahuun hin jiru. Akkuma seentetti mana intalti galtuun na geessite bikka inni deemu bikka inni irraa deemu bikka hunda ni beektaa duraanu bikka hunda na geessite akkasitti waa hunda fixee hafte malee akkana dubbii seenanii keessaa bahuun dhageenyee uree takkaatu waan. Ani ammoo silaa oomishaalee itti haasoo baatte. Jecha isaa kana keessatti maal naan jedhe dubartiidha. Waan an gisee dhaan fakkaata sitti haala. Alatti waan bakka waan siin jedhe isa siin jedhe womanni siin jedhe kana hunda waan inni itti gilgilchaa siin jedhan. An dubartiidha. An dubartiidha. Itti agarsiisteeti dhaabbatte malee akkanuma isa sodaatetti booda deebuu maasutu fidee uree. Gingilchaa dubartii naan jira keessa kutee. Kana hunda bikkatti godhereeti. Akkamiin godhame nama akkana si arrabsu. Akkamiin godhame. Isatti dhiisteetuma waan inni godhu jiru hunda qabataman ijaarruu geessitaati. Hoggaasan gingilchaan isa malee ati miti hoggaasan adda baate wanni hundinuu. Akkana keessaaf wanni takka hin jirtu yaasin. Waan booda jee kan gulii. Amma booda ni seente amma booda takka hin jirtu. Ni seentellee ni seente ammallee arrallee horrillee ni seentellee Caqasi caqasi caqasi. Arraan booda mana keessa hin dhufu adabadheetiin ilmaan keenya keessa ta'a. Maaluma dakale wulii. Arraan booda mu dhuftaa hogan mu dhuftaa mana keenya akkamitti. Maalii godha wulii mana keessa. Ni dhuftallee ni dhufta. Waa inni itti irra si arrabse san bikkatti gootu malee akkamitti haftee yaasin ati maal isa fayyaan qabdu. Ittiin isa waan hunda itti dhiisee jira. Waan hunda itti dhiismaan akka fayyadamu. Yoo dhugaan kijibuu jiraatte malee yoo dhugaan haqa himuu jiraatte namni haqa bikkumaan gahee dhiisa. Yoo gaagartee yaasiin arraba biraa barbaaddaa naan jettu. Adabaan hin qabdu biraa arrabsitu. Arraba mana arrabsee mi walii gartee dhuttumaan dhufa. Saniifuu gartee dhiigaa dhufa. Firaatum daree dhiira beekaa dhiira dhiira garuu immoo kana booda gartee waan hamaa as deema yoon adabadhee mana keetaa irnaa wayyaadha. Yoon gartee isinuma hedduu seenuu baadhee irnaa wayyaadha. Xiyyaatti. Waan itti jirtu guutuu fixu malee hafuun hin jiru yaasee kan irraa laalu. Akkamitti hin finne laanu? Khalaas isin gidduun seenuu baadhee maal rakkoo maaltu dhufe? Eeha yoon isin gidduu dhaabbadde maal maallaqa naa ijaabtu maal? Ani maaliif maallaqa sii ijaabga yaasin maallaqa maaltu fide gaalaata? Maalumaatu waan hin taane keessa. Nama maallaqaatu nama caalaa? Maalumaa waan taane keessa yoon adabadhee taa'ee maal? Amma sila maallaqaatutu namummaa fi maallaqa kamtu caalame? Wanni ati beekuu qabdu dhugaa san siimnaani naaf isallee hedduu rakkoo dhufite si galee duraanis beekadhu kijibni addunyaa sana guutuun kijibaa bulchanii garuu immoo ani kiyyaatti hin qeebalu kanaatu gartee isallee mufachiisee. Ani ammoo horiillee hin qeebalini amma waa hundaafuu isa kijibaatu aarsee mokka kijiba kana gaafa deemee hallayyaa seene san. Gaafa hallayyaa seene oyaasin keenya gaafa san sila akka gaafa xiqqas naan jettu san qaanii kee godhe hallayyaa kana seenutu isaa dhufa. An khalaas gaafasumaan dhufa akkas naa wayya. Gaafasumaan dhufa malee akkas. Bikkatti haftu jirtuuti ni dhuftaa ni dhufta borullee ni dhuftaati viidiyoo ta'e xumuri khalaas. Deemtee ma? Deemeetiin. Hayyee gaa daawwattoota keenyaa fi kabajamtoota keenya tana fakkaatti agartanii yaaddoon sabaa akkanii naan jees agartanii na arrabsee kunoo sagaleen illee yeroon kaasu gingilchaa walii bar icciitii garsa wajjin ani sitti waan himadhu jee dhageessanii dhugaa dubbachuudhaaf anaa isa arrabse malee inni nan arrabsine saniifuu sana fakkaatti viidiyoon kiyya kana fakkaatti wanni viidiyoo kaameraa isinii mareefu tana fakkaatti jechuudha saniifuu nagaa jiraadha. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.